Aliif baataa naa jime. Aliif baataa jedhime. Aliif ba'aa ta'a sa'a ha'a jiim ka'a daal zaal ra'a zayyin siin sadi. Attayyaatu jedhe. Tayya'atu albaraka attayya'atu albarakaatu assalawaatu attayyiba'atu lillaha. Okay, Islaamummaa keessaa yoom baate? Amma ji'a Ji'a? 8. Ji'a Ji'a 8. 8 eeyya. Yoo akkam umrii ta'e numaan xiqqeessa. Yoo akkam xiqqaattee umriin ta'e amata 15 si 15 yaa jennu waggaa 14 Islaamummaa keessa turte jechuudha. Ee irra guddina. Irra guddina. Quraanas barattee Yes. jechuudha. Ilmoon tiyya Ee taamata shanii fi qara'eera. jaatu qoreetee jirta. Madarasaas qaraatee Haga jechuudha. Tafsi. Eh? Quraana haga washamsii qara'eera. Washamsi. Maal jechuun washamsiin? Maal jedha washamsiin maal? Ishii isinii qara'uuree. Naa ni qaraata qoy hin qaraata gana si qara siifin ol as baasee si qara isaa qoy. Okay. Okay madarasaa kami qaraate? Masgiida qara'e ka. Masjida kam? Biyya keennatti ka. Biyya keessa dheengadda asiin ni yaadatta na yaa ni na ni yaadatta mana kana nama beektaa miti guyyaa dheengadda gaafattis. Okay, No, masjida ani sin beeku. mas ayyee nan beektu nan beektu ishi. Masjida kami qaraate masjida kami ka safara keessanii? Masgiida keenna baatutti qara'e ka. Baatutti maqaan masjidaa maal jedhama? Beektaa? Maqaan masjidaa maal jedhama? Warra baatuu. Maqaa Warra baatuu asuma masgii jala na jiraadha. mas Warri baatuu as jala na jiraadha. Please. masgiida ka. Masjida ka. Masjidni Ameerikaas ni jira ka. Masjida Yes. ka. Masjida baatuu. Masjida safara keessanii masjida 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 amata 14 itti salaatte masjida kami? Hoo. Ata ata qa jechoo si jammar gaafii attamii nama gaafattallee Sijjammar tokkoffaa gaafii si masjida gaafatan ati qoy laa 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 gaafii si dhaabba gaafatan interview si godhu jedhe please islaama irraa dhufteef kabajaan hojjaasa amata 15 16 17 18 islaamaa keessa jiraatte pheenxee keessa ji'a 5 immoo 7 jirta waan jedhe masjidi ganda pheenxee miti keetii ortodoksiidha ortodoksiidha ee hayyee ortodoksii keessa ji'a 7 8 jirta islaamaa keessa amata 18 ol keessa turte masjidni ganda keetii keessa sagaduu turte masjidni san maal jedhama maqaan isaa Atta masgiidni masgiida anka beeku madrasaa bakka Okay, imaamni kanuma. okay, imaamni masjida san sagachiisu eenyu? Kan salaachisu, kan qaraasisu. Nin Imaamni fida. masgiida san sala. Eh? Eh, nin fida, nin fida, naa himete. Jara kan waraabaa isin. Maal Pheenxee godhuuf akkana goona, fiddan? pheenxee akkana goona, akkana goona pheenxee nuti. No Taphan pheenxee seenaa. miti no Ortodoksii, no taphaa kiristaana. miti. Okay, naa himi Yes. ima Seeraan imaama. deebii seeraan Okay, deebisaa ka. Isin sheeyini gartee hin jarjarsina am. sheeyini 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 quraan si qaraasise eenyu? Ustaaz Suleyman. Ustaaz Suleymaan. Suleymaan eenyu? Suleyman abbaa isaa. Abbaa isaa abbaa isaa yeeta abbaatu abbaa isaa hin jiru. Maal godhatti? Egaa pheenxee ortodoksii ta'e. Hayyee Suleymaan. Masjiida safara masjiidni safara keessan meeqaa jira? Masjiidni safara keessan. Safara keenya masgiida lamatu jira. Nuun gama irrattis baay'ee masgiidni kan jiru. Masjiidni maqumaa hin qabu jechuun masjiiduma jedhama. Masgiidni atta madrasa masgiida malee atta maqaan ibaa yoo jiraate Ayyee natti hin madarasaa baraayyuu madarasaa hin mee beeku ani. madarasa ati irra Okay. ajaa'iba madarasaa meeqaa jira naannoo teessan? Madrasaa lama nuun gama irratti sadi jira. Shan. Okay, sheeyini guddaan ganda keessanii eenyu? Guddaan beekamaan hayyuun. Sheeyni guddaa. Ata amma waa'ee sheetota na Ah, gaafatta wayi moo islaam islaama irraa amas wayis 18 dhuftee deebi. za'a 8 itti teerra. Eenyu sheeyini ganda keessanii hayyuun beekamaan amantii islaamaa keessatti guddaan? Amantii. Okay, quraana asii baasanii qaraataa qoy. Quraana quraana barattee miti quraanni beektaa mi qubee arabaa hunda dubbisuu? Ani haga washamsii Qoy qoy. bichaa beeka bakka san dhala Washamsi hin beeku. waan feete. Ani Qomaanuu sii quraana. jedha qomaanuu No, sii quraana jedha sannaa jedhan qomaan jenna. sii Okay, jedha. kana kana na dubbise kana na dubbise bakka tana. Kanuma hin beeku ani kan. Hin beektu. Qubee qubee afaan arabaa ni beekta moo hin beektu? Afaan Qubee si jedha. Zuumii keessa anama barattee. isha Jedhi kaa kana qari. zuumii Mee ba- no zuumii keessatti hin Soole. baranne qomaan sii du qomaan sii Qora- dubbisa haga qomaan beeku naa dubbisi hin dirqama jenne. ahoo. Qubee alif qubee afaan arabaa qubeen afaan arabaa meeqa? Amni achi waan afaan Qubeen Oromoon katabattee naa dubbisuu deemti laal. Intalo. Harkaan Soole. dalagaa dalagaara. Soole. Ayyee soole. Qubeen afaan aliif baataa naa jime. Aliif baataa jedhime. Aliif ba'aa ta'a sa'a ha'a jiim ka'a daal zaal ra'a zayyin siin sadi. Bakka Sadi. ani qomaan sii dubbisaa. Jedhi tartiibatti jedhi. Irra deebi irra deebi jedhi. Irra deebi irra deebi jedhi. Jedhi. Ana nagganaa na qaraasisuu fi hojii Jedhi dalagaa mucaa ramadaan. intala amata 18 islaamummaa keessa turte akkana waa beeku islaamummaa. Madaamiin na dhufti. Madam jeeqa aliif irraa kaasi suuta fixi Madaamii. xumuri abaacaa daazaa jedhee Kanaaf fetes. hee ani ni barumsaaf hin dhufne bari bakka gaafii Jedhi beeku sii islaamummaa irra deebisuu fi kan dhuftee miti. gurbicha. No, Ee hin hin islaamarraa barbaannu dhufe yaa. ni qabna barsiisota jira Akka hin luboota barbaanne. qeessa ati dheengadda dhuftee wangeelaa hin beektu quraana islaama keessa turte Hin waan beeka islaamaa hin nutti himi. beeka hin beeka haga baradhetti sii deebisuu hin Hanga danda'a. baratte Na waan baratte gaafadhu. keessa aliif baataa naa jedhi Ortodoksii dura. keessaa. Aliif Aliif baataa naa ba'aa jedhi. ta'a. Ali Fixe haa xumuri alif ba'aa hanqa moo? xumurtutti hanqa xumurtutti My sin dhiisu. God! Namittiin na dhufti as jirti manaan baane hojii harkaa Nee, hojii dura taaraa TikTok irra seente jechuun. nuus si fide. Dalagaa dubbisi jedhi jedhi jeen dhaggeeffana jedhi dafi dafi suuta. Hee, okay. Jedhi. Andee kana muluu qara'uuf hin dhufne dirqama beefeedha Jedhi malee ansa ohoo kana dhiisa kana dhiisa. diimokiraasii bal'ate ati diimokiraasii qabaattaa Qoy bara. hin beektu. Qoy waan ni jedhe diimokiraasii Hin miti beeku. waan siin jedhe waan siin jedhe qubeen afaan arabaa qubeen oromoo abacaan meeqa qubeen oromoo qubeen ila abacaa hanqa zeedii sanii meeqa qubee meeqa alfaabeetikaanii Good sana. up. Okay, Hin sasa beeku qubee jechuu isas. hayyee qubeen afaan arabaa meeqa qubeen afaan Good. arabaa meeqa qubeen afaan arabaa meeqa. Qubee afaan arabaa. Qubee afaan arabaa Qubeen afaan arabaa na'am irraanfadheera. تعال امشي كده شوية يمين كده ايش انا بيته Kida hin beeka. قبين افان Kida ربا قبين افان ربا لما موسى دي قبين افان ربا shani moo meeqan beeku. هاي An amma wanna irraanfadhee itti irra jiru dabaltee irratti hayyee deebisi. bareeda okay sagadaa turtee miti faatihaa ni beeyta Ee sagadaa tare. faatihaa Ee faatihaa jedhime بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الناس إلى الناس التحيات jedhi مالك الناس التحيات من شر التحيات التيئات jedhi البركة التيئات البركات الصلوات الطيبات لله سلام عليهن أنا بس hayyee إنه goobas بقى goobas نو hayyee نو أنا قرآن أنا قراسي سوف مو أنا أما salaat ديبي hayyee ديبي Ustaz,